Waggoottan sadeen darbaniif nageenya dhabuu isaaniitiif sochii idilee jiruuf jireenya isaanii gaggeeffachuu nafe. Gadi ba'anii ol deebi'uun yaaddoo isaanii akka ta'edha. Jiraattonni godina Wallagga Bahaa Afaan Broadcasting Corporateef kan himanii. Nageenya dhabuudhaan dararaa nurra ga'aa ture keessumaa maatiidhaan buqqa'ameera. Maatii keenya dhabneerra. Utuma mana jirruu qalamneerra. Maatiin nu biratti qalameera. Namni mana isaarraa buqqa'eera. Horiin beelaan miidhamaniiru. Namni illee sochiidhaan beelaan kana kan hin jedhamnetu dabarsine jechuudha. Rakkoo nageenyaa keessatti haala sana keessatti jechuudha. Rakkoowwan gurguddaan nurra ga'ee jira. Lubbuudhaan aarsaa ta'uun, qe'eedhaa buqqa'uun, beelaaf saaxilamuun rakkoowwan kana kana fakkaatan nurra ture. Rakkoo nageenyaatiin tajaajilli hawaasaa keenya gara dudduubaattidha kan hafee jiru. Uummanni keenya tajaajila guddaadha kan inni dhabee jiru jechuudha. Mootummaarraa kallattii adda addaatiin wanta tajaajilamuudhaa qabu uummanni keenya baay'ee itti rakkachaa itti dhiphachaadha kan ture miidhamaa ture jechuudha. Dheebuu nageenyaa waggoottaniif kan dharraan jiraattonni godina Wallagga Bahaa haala kaleessaatti gonkumaa hin deebinu jechuudhaan qaamolee nageenya kabachiisan waliin waardiyaa nageenyaa ta'uun naannoo isaanii dararaarraa walaba baasuu eeruun haalli nageenyaa godinichaas abdii nutti horeeraa jiran. Dubartoonnillee anarraa barbaachisa nagaan kun nagaa keessatti kan miidhamu anadha haadhadha haadhatu miidhama haati deessuudha guddistuudha yoo abbaa manaa miidhame agartee abbaa manaa koo fakkaata yoo ijoollee miidhamtu akka mucaa koo fakkaata jetti kanaaf inni jalqabaa dubartiitu xiinsammuu isheetu miidhama maraataa taati. Biyya lafaa kanarra yoo ilaaltan maraataadha gugumaa deema namni qobaasaa jechuudha. Inni kun maalirraanidha? Kan namaaf illee ilaalte gaddite jechuudha. Kanaaf baay'ee nageenyi kun anumaan barbaachisa. Dhala koo kanarra toora kanarra deebi'ii nagaa irratti hojjedhu jettee mana isheetti tumsitee qonnaan bulaan tumsee mana kooti dhoowwadhe. Inni kun mana isaatii dhoowwate nageenyi kun mirkaneessituu danda'ama malee callumadhe. Nageenya poolisii mirkaneessa, gaachana sirnaa mirkaneessa, mootummaadha jenne yoo dhiisne qobaa mirkanaa'e waan tokko hin danda'u. Nageenyi manaa'oo nagaan jiraate ollaan nagaa ta'a. Gandhi nagaa ta'a. Aanaan nagaa ta'a. Godi nagaa ta'a. Kanaan nuti nagaa ta'a jechuudha. Rakkoon nageenya maal akka inni nurraan ga'ee waan hubanneef waliin taanee qe'ee keenya ni eeganna. Nagaa keenya ni eeganna. Gaachana sirnaatiin illee injina. Waliin taanee ijoollee keenya hin gorsina. Warroota rakkoo akkasii gara keenyatti fidan gara qe'ee keenyatti fidan gara ganda keenyatti fidan hin gorsina. Waliin taanee nageenya keenya hin eeganna jechuudhaan dheebuu nageenyaaf qaburraa kan ka'e namni hundumtuu tokkummaadhaan qindoomee gaachana sirnaa leenjee yeroo ammaa nageenya isaa karaa gaarii ta'een eeggachaa jira jechuudha. Amma jijjiirama guddaadha kan jiru. Nageenyi aanaa keenya kan godina keenyaa baay'ee yaaddessaa kan ture ammarra yeroo dhiyoodhaa asii baay'ee jijjiirama guddaadha kan argamaa jiru jechuudha. Jijjiiramni argame hawaasni keenya yaaddoo keessa kan ture jiraachuudhaaf kan rakkate gabaa dhaqachuun hojjetachuun bakkee irra ba'ee qonna isaallee oomisha isaa akka duriitti oomishachuudhaafi rakkachaa kan ture ammarra yeroo dhiyoodhaa as jijjiirama guddaan akka aanaa keenyaatti akka godina keenyaatti jira jechuudha. Kanarraa ka'ee uummanni keenya itti gammadaadha kan inni jiru. Godinni Wallagga Bahaa nageenya dhabdee turuu isheetiin dhalattoonni naannichaas biyya keessatti dhalatan kan keessaa godaanaa turanii fi abbootiin qabeenyaa lammiilee hedduudhaaf carraa hojii uuman godinicha baqataa akka turan kan hiran kanneen Faanaa Broadcasting Corporateef yaada kennan. Yeroo ammaa kanas hawaasni eenyu diinasaa eenyu firasaa akka ta'e adda baafachuu ibsaniiru. Nageenyi mirkanaa'uu kan danda'u qaamolee nageenyaatiin qofa ta'uu akka hin dandeenye hubachuun hawaasnis nageenya isaa tikfachuun waloomaan dhaabbachuu bulchaan bulchiinsa godina Wallagga Bahaa Obbo Waggaarii Nagaraan hiraniiru. Godina Wallagga Bahaa jechuudha akka walii galaatti yeroo fudhannee ilaallu kanaan dura rakkoo nageenyaa adda addaa keessa ture. Rakkoo nageenyaa kallattii adda addaatiin mul'achaa ture ibsa mul'achaa ture immoo hawaasa isaa qindeessuudhaan hirmaannaa hawaasaatiin hawaasni diina isaa addaan baafate eenyu fira isaa eenyu diina isaa immoo akka ta'e addaan baasuudhaan hubannoo walii galaa argate. Kanneen jiruuf jireenya isaa irratti gufuu ta'an, kanneen farra misooma isaatii ta'an, kanneen farra jireenya isaatii ta'an, kan isa saamaniif jireenya isaa guyyaa guyyaa bilisummaa isaa guyyaa guyyaaf jijjiiramanni qabsoo isaan argate dugda duubatti deebisan eenyuun akka ta'ee fi gama biraan kanneen isa fayyadan immoo maal akka ta'e adda adda baasee qabachuudhaan yeroo ammaa kana jechuudha hubannoo guutuutiin. Hirmaannaa isaatiin godina nageenya isaa mirkaneeffachuuf keessatti hawaasni tattaaffii guddaa geggeesseedha. Yeroo ammaa kanas hawaasni rakkoo nageenyaa kaleessa keessa ture san dandamachuudhaan gara hojii misoomaatti deebi'us eeraniiru.